Yaaboo ganduma akkamiin seene wayyoo girgiriin na qabate. Sa'aata qonnaan nuti kun. Seera deemu feete. Bira dhaqu feete deem bira dhaqe xawwaa. Hoggana gara manaa. Deem bira dhaqe. Hoggana manaa. Deem abbaa manaa qabaame. Manaa nama nuti keenya too. Hin qabu deem. Gattaayitis hotu. Warahmatullahi wabarakatuh. Ashanan geessanitti dhiyoo tanallee waan hin durrii rabbuusee gartanii garuu har'aan tana mana obboleettii isaatiin jira mana daraartuutiin jira. Saniifuu har'aan tana maa qabatte reefuun tana narraa deemii naan je'e saniifuun deemee jira. Wallaahi ammaan tanallee reefuun tana isaalaan irra dawwalee jawwaala shaana qabu fixatee shaanarra jira. Sumaafin dafa yoo achin na jalaa baate naan jee waan inni na godhu sammee walumaaf laalla. Garuu durrii gartee akkuma inni na godhu taa'u san mee walumaan laallaa. Maali saba laali finaasa maali finaasa garte galee. Maal aatte gurgumaanaa nama raachanaa fi naasa isisa waan birooti. Nuwa kaamera shaqalattee hoo. Maaltu kasi dhibee hoo? Adde kun reefuun tana isaara balleessee mana deemtee mi'oo achitti illee na jalaa baate jeetini looni jiru obbolii maal jechuu dhiyoo tanaas akkasitti adde kara fara deemituma fiidiyoo tanaa maarreedha mirri shoora jaawwatu. Sangaa dhaggeeffadhu. Dastu waan takkaa siima angaa. Eega kaameraa shaqaluun kee hin oolamne kaameraa qabsifattee waan hin taane bitatoo saasoo kee siin beeka si galee ammoo laala waan takkaa siima akkan ilmoo obboleettiiti jaa takkatti durrummaan kun saa obboleessa dhugaadha kabajni kabajaan obboleessaa keessaan gad tolti gaa uummata keenya eegee isin kaameraa shidattee afaan ija bitaa ija mirgaa durrii fi dastuun natti ija bitaa ija mirgaa ni beektan. Ayyooni waatellee Isin galee? durrii na godhe durrii. Akka dhalaa namaa boo Kootteen turrii akka na raachan. Teetu laallattaa'oo viidiyoo kana maal na fidaa wanta kanatti fidu obbolummaa hojii dhalanne waan na fidu hin jirtu isinis naa obboleettiidha ati deemtee dhalaa taan jala taan jala taan jala akka deemtu isaa walii beena naafeti wal beena asii dhalaa jala shaqshaq jechaa deemtu mataa guddistee maal inni kana durrii taa'e durriif kabaji. Maal inni wannummaa If kabaji. Nama isa mala hin jirre. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Maal irra maal girgiriin maal? Haay akkami hoo? Nagaan. Nagaa qabda? Fayyaadha. Fayyaadha. Akkam? Nagaa. Maal taatanarra? Bar dubbiin takana dubbeetuma dhiyootan hunda gartee mi waan addaa jiran dubbii durriin ajaa'iba fidee ajaa'iba fidee ajaa'iba fidee taa'ee qacal taa'ee qacal amma jaartii isaa dhiisee dhalaa jala deema. Ati maal dhimma jaarsaa jaartii wal loluun numa jirti? Walitti araaramullee numa jirti? Haa ta'u maal? Gada yaaddeetuma walitti Akkasii miti guyyaa irraa olman nu fayyiste amcaa keenya. Bar walitti Guyyaa irraa fayyuun guyyaa kayriidha. irraa. Walitti Walitti fayyuun kayriidha. Waan Sumaa hin Ilmaan namaa ilmoon namaa akka Waan mataa beelaa nyaaturra akkana yoo Adda baan irra jira. Mataa adda qabachuutti Kan heerumtu suni dhiiruma. Bu'aa mataa Kan heerumte kuni dhiiruma. Mataan nooreeree. Ammaan kana isa Isaaraan barreessate achii na jalaa baate yoon manuma diraartuu sanatti dhufe An daraartuu nama isaa kan isa irra Jaalala keetiif jaamalee bar jibbaa keetiif hin jiru. Jaalala. Ija jaalala qubaa afaan nama keessuu namatti deemtu ati. Maa akka jarjartaa hin Dhaggeeffadhu. Obboleessa dhageetis. Ati immoo firra dhaabii wal jaalanaamte. Firra dhaabii jiiti. Akkamimatti isii jechuudha miknaatuma. Boo. Isa ta'uu Sa'aatii sagalee qabadhu dhufee isaas. Haa. Obboleessa. Dhaabbadhu boo. Dhaabbadhu mee akkasii miti. Gara manaa kee. Mee taa'ee karas gabbaa'e dura. Maaloo? Akkasii miti karas gabbaa'e. Ilkee tana. Dhaabbadhu mee naan sin deemee. Ilkee tana. Daraartuu. Dhaabbadhu mee. Dhaabbadhu narraa. Daraartuun beeku. Akkasii miti. Gara manaa. Mee gattaa'e. Akkasii miti mee gattaa'e. Nata mudeemta. Sadhiiraa meetii kun. Obboleessa kiyya. Akka dhalaa Jaartiin jaarsa qaalii jaarsaa kooti moo ifi bulti? Qaama jaarsaa gooti. Ifi bulti. Ati dhaabbadhu. Ati dhaabbadhu. Naamee asumaanuu dhaabbadhu. Gattaa'e mee. Qabii galchaa kee. Shaliin galchi. Tani nama dura galaasif geessite. Laa dhaabbadhaa Galchu mee. gara manaa. Mee dhaabbadhaa naan sin deemee. Daraartuu qoysan. Daraartuu. Mee Ana kana dhaabbadhaa sin gurbaan nama manaa naafisi. Dhaabbadhu Akkuma sin inni jee. Daraartuu qoysan. Koo karaa manaa deemi. Ni galti. Atis mee gattaa'e. Gada sa'a sagalii irraa na Mee gattaa'e. Waan jarri kun dhaabbatu. Yaaboo ganduma akkamiin seene wayyoo girgiriin na qabate. Dhaabbadhu dhaabbadhu boo akka namti. Si gorsa jaartiin. Maal tasgabbaa isa wal. Dhiiraan isaati. An daraartuudha kun. Tasgabbaa atis gattaa'e. Atis gattaa ta'etu. Mee dhaabbadhaa naan sin deemee tattaabee sin. Dhaabbadhu lakki. Awwa dhaabbadhu gubbaatti kutuneetummaa kan jiraatu. Harka rakkaatti. Mee gattaa'e. Ati taga dhalaattis gattaa'e mee. Mee gattaa'e. Wa. Maalumaatu rakkoo tana fide mee. An garteemi. Gattaa illee. Jaafii sidii isa durri. Mee dhiisi gattaa dhiisi. Kabajaan si dhiise haa. Maa wal gabaa. Atis obboleettii dhalaa asii dhalattee jirta. Abarleeshin tana sugurtaa Akkasii jalatti dhagaa jaartii namaatiin isiin tunis. Jaartiin jaarsuma qaalaa jaarsee jaarsaa qabdi. Isiin tuni beetaa. Ati arga Aboo mee raabaa Jaarsa isaa. ishee dhaafume. Haasoo raabaa isaa. Basha isa. Akka deemsi basha isaa. Na gorsa. Na gorsa. Oolmaa qabu rabbi na bitarra. Bashees. Mee dubbii Ati isa deem feetu nutti hin raarin kan Akkana walitti isin dhiisee deemuu bar rabbi illee hin jaalatu bar. Bashees. Aardaa sooy. Jaartiin namaa sa'aa kana. Jaartiin lamaa ala taa'anii sunni miti. Mana obboleettii isaa dhuftus. Kan barbaade garuu. Akkamitti obboleettii isaa rakkoo laata? Maalatti na maalatti ni miisi natti ni An miisi. garagalee badii ni gona anaatu hiikee kan nu taadira. Siitu hiika. Siitu hiika. Nama biraatu Siitu hiika. Anaatu Jaartii yamu. Si fuudhe mana fuudhe. Si fuudhe mana fuudhe. Ni hiita. Ni Siitu hiika. Akka dalaan. Eenyu aangoo si kenne? Anaa Mee beekaa isa boo. Anaaf irraa seesisa. Biyya arabaa jirra. Yaa Anaaf Rabbii amma keenya. qabla 30 qofaan na Kuma soddomii siisa. Umrii kee kana Biyya arabaa jiraannu. Biyya arabaa durii natti badajee manni waan na gootu sin qabdoon. Waan hin fara si godhin kalas an sirraa hin hafaati. Sirraa hin hafaati. Biyya seeni. Haadurriitiin ta'e. Firraa hiikuunis hin ta'u. Ni faana kun lafa tattaafaa. Jaalala waliin fadhu sababa. Jiraatu irratti kan sideeni sideeni mana suuraa suuraa hin beeku waan akkana. Bultiin haa Ammoo dhaabbadhu. Bultiin jira. Bultiin ishee keessa maal Tasgabbaa'e meetis. Maaliif tasgabbaa? Akkam tasgabbina isheera. Atis gattaa isa wal. Najjeessu deemtaa. Si ajjeesa. Si Ani ajjeesa. obboleettii tun tasgabbeessi michuu Si ajjeesa. Obboleetti obboleetti. Kaba. Michuu mataa tasgabbeessi. Maaluma taatan soo. Murtiin tijaabite boru ganama ni haadha. Anillee caalaadhaan jala. Caalaadhaan. Obboleessa jedhis dura nagee yoo labeetti yoo labeetti baatteessi. Ayyee. Ulaan bana deemsi. Amma nakaan keessaan jira. Ayyee. Kalaas amma durallee diina akka qabnu ni beeksisiinis. Mana keessa inni akka. Inni baafatu baafatu Dhaggeeffadhu Safuu qabna. Dhaggeeffadhu ammaasi. Laa wal loluun qaaniidha. Safuu qabna nuti Oromoon qaaniidha. Mee dhaabbadhu baanu haa. Ulaan mana jirti. Ayyee. Ulaan mana. Bashoo mansanii mana keessa jirti. Bashan Bashoo isaa yamma. Afaan bashoo beekaa. Dhaggeeffadhu. Waay. Dhaggeeffadhu. Bakka waa tuura keessa bashoon akka deemtee abu. Ijoolleen gandi sana haara keessatti haara waan taphattu tuni mana keessa deemtee kaatti akka hin feetan. Nuti humnee biyya jijjiiranne malee aadaan jijjiiranne. Obboleetti Aadaa Oromoo akkanaa mitiiti. Akkamitti mul'atu waa obboleessa. Namni galaa dhagee gisee jaartii obboleettii na sokkutee ni araarfatanii obboleettuma ta'e tanarraa araarfatta. Haa bubbultu akkamitti akka ani deema. Hojii deeman. Isummaan haa keessaa fixxu dhiisii siin jeban. Akkasii bira Osoo dhiira taa'ime Gattaa osoo dhiira biraa osoo laalu jiraatte akkana bakka. Dhiira laalutti hin jirtu. Jaalala waliin dhufte guddaa mee Wanta kana gootan. Takka sin godhu. Wanta kana gootan. Takka sin godhu. Mataa kanaa sirraa aadan. Sobboleessa. Narraa addaa. Narraa adda mataa. Obbolummaan hin Obboleessa keetii Feesi haa galchu manatti. Aboo nama nabaarii naa gattaa. Rabbiin qaalee keessa godhe biiroo qaalee keessa leetanii. Biiroo qaalee. Nama nabaarii abaarsi gaarii dhaabbadhaa. Akkamiin si godhe? Akkamiin si godhe? Mana waraanni kun kan si dinqaa ooluuf Bakka hojii oola. Bakka waraanni bakka hojii oola. Atis bar guyyaa garagalchaa ooltaan guyyaa galgala waliin dhuftanii. Gammachuu waliin jiraatan isa wal. Bara ammaa osoo obboleessa kiyya dhageetti tasgabbaa. Murtiin xiyyaa tasaa boru ganama waraqaa harka kanuufi. Atis akkana hin jirre. Laalin jaa atis ta'e. Atis heerumtee. Ati illee heerumee hin beekne. Heerumtee bultii qabdaani. Bultiin tun takka teetii tanaatiti. Jaaruu qabda malee obboleessa keetillee. Bultiin tanamaa akkasii micciirii. Muraadishaa jala hojjisaan nin jaara jee. Ee ta'u makkasiisaa guusiilla. Ee hin heerumin teettee Obboleessa kee jaaruu qabda malee bara. Addi gamu. Diiguun qabdu bara. Addi gamu. Haata biraan inni hin lakkaa'u. Ee. Isinis kan nama qabu. Diinaa wal diinaa wal arrabsoo. Bultii bara gosanis hin jedhu. Maarree maarree jettu sana. Boona gubee addunyaa irratti rabbi isaa hawwu. Akkasuma bishaan obaasiisan illee laatiti. Ibiddaan obaasan naan bishaan obaasii. Dalagaa irraa Ibiddi xixiqqaata isaa qofoon baana baase. Isa jaarsa sossobaniitu mayaa bareedaa kiyya. Dhalaan kun beeku Bareedaa nama kana nama caa'uun bareedaa jaa akkatti shururuu. Osoo beektanuu beekaa namatti jannatu nagaa soban. Shururuu shururuu bareedi. Uffata ajaa'ibaa. Osoo inni aaraan si dhufeeru. Isa qaqarii itti nyaate itti fincaa. Sammuu siin jee. Adaba godhadha dhalaadha. Adaba sal waan gootu. Mana kana waan qabne si wayi. Aboo dhaabbatu wayi. Aboo dhiiraan isaati wayi. Maal taate dhaabbadhu. Dhaabbadhu mee. Amala sinaa Boosii fi galcha. Amala sinaa harkaanii galcha. Taayi. Anaa borosii galcha. Anaa borosii galchaati. Sa'aata qabnaan nuti kun. Seera deemnuti. Akkam wayyoo. Ol deemi mana keessatti. Aboo isaa Jaartii jaartii deemtani. dhaabbu. Yeroo isin galtaa wayi. Maal isin ajjeesaa miti gadi taa'u. Wayi. Inni naaf deema. Gadi hin baanii dhaabbu isaatis wayi. Mee gattaa gattaa mee. Gattaa. Yaa qabeessa irratti guddisa kaa. Anaa sii galcha boru. Narraa daleeda. Narraa daleeda. Aboo. Narraa daleeda. Narraa daleeda. Mee gattaa anaa sii galcha boru. Narraa daleeda. Deem bira dhaqe. Ana bira dhaquu feete. Bira dhaquu feete. Deem bira dhaqe kan waan. Hoogganaa gara manaa. Deem bira dhaqe. Hoogaa manaa Deem baa manaa qabaame. Mana mana teenya too. Hin qabu deem. Gattaa itis hotu. Wayi. Afaan isaa sun dhageessuuti. Abbaa Naaf uumaa boosii uumaa galchaati. deem galaalami. Eh? Hiriyaan ta'e Naaf jaartii isaa boosii galcha taa'inatis. Hiriyaan ta'e jaartii ta'e jaartii tasuuchi fuute laalime tasuuchi fuute hiriyaa ta'e jira. Akkanuma seesii. Gammachuu malee wanni takka hin jirtu. Ati abbaa irraa hiraar uummataa. Maal lafa qabde mana. Gizee akkanaa riskii illee isin baqatti. Gizee wal lolaa.